Mee akkama fedha nagaa qabdaa mannaa maa badde qoy citiin kun hin heerumte moo maal taate? Ani ijaasaa buufatte jedhee. Kana yaaddanii. Seera namaan beektu bara. Sagaleen kee hin jiru. Guys, double tap godha. Double tap godha warra sitan hundi keessan. Iskiriina gad tuqa. Gammade naa wajji gammaddanii, kan yeroo an bades maal taate jettanii na gaafattanii, naaf jiraadhaa, wallaahi billaa jecha isiniif hin qabu. Amma itti ijaazaa baatee namni ijaazaa guyyaa 4 5 baate ji'a tokko guutuu ijaazaa bahuun kun maal irra turte? Kalaas waan biraa wayii beektamu, ijaazaa baate maal ijaazaan? Inni Hin heerumte moo? Nama. Kunoo. Laalaa fi uummata kaayiroo kana keessaa bar tokkicha quba nan qabu, bar rabbii tokkicha yoo taate malee namni tokkichi quba nan qabu. Wala aslii dawwaltanii, wala haadha firoo dawwaltanii gaafattanii, wala haadha seenaa dawwaltanii gaafattanii, namni tokkichi quba nan qabu jechuudha. Uummata afaaniif onlaayinii bicha namni tokkichi osoo an du'ee battaayaa jiraate namni tokkichi quba nan qabu. Amma mee tamaamiin kun as keessa jira, maal taate jedhee uummata TikTok sheemiinus hin qabu. Akkuma nama na beekuu tokkotti zim jettee siirasii qabaattaruu qabda ture ati. An uummataaf si gaafataa jira malee bara si gidduu. Dhugaadha, nama akkanaaf hin gaafanne hin baay'ee. Kunoota akka sumayyaa faqa dhugaa si yaanne jirra. Hayyee gurraacha, maa osoo onlaayinii kanarra osoo hillim jedhee onlaayinii kanarraa dhabamee iyyuu siif hiriyyaan keetuu hin feetani. Maa sobda? Rabbi adiin ashgaabbatiin baanna ashgaabbatuun naan taatu. Nafsi asirraa osoo dhabame hin gammadda malee hin naatu ati. Guys, tap tap hin gootan isin. Isinitti bareedan na laltan moo isin uffata jettanii na laltan double tap hin gootan. Haati faatee haaraa dhufte har'a firan qabdu. Dhaabnu godha. Namni Firan qabdu hin jedhin, nama tap tap sii godha iyyuu hin qabdu. Mee maaltu si jala jira firan qabdu jedha barsa. Waan itti ilaalanii bara uummanni miira keessa. Anama wallahi daqiiqaa takkitti 2 daqiiqaa 2 as keessa ola seene keessatti makiinaan diimtuun lamatu as keessa gulufee ka'e wallahi. Feen eessatti mee? Wallahi amma reefta gadda seene daqiiqaa 2 hin taane, daqiiqaa 2 kana keessa wallahi makiina diimtuu lama argadhe. Ani hin agarree lakki. Na yoom isa yoom nama akka keessanii ta'e fadii koo. Maal qabaa sii kenna sila? Ati jechuun arafaa ta'e isaa yoo nama keessanii ta'e dhaawwan amma baay'isteerta. Ani guyyaa kana walii si gaafadhe, maa ashkaabbattamaa kiyyu? Isaaq miskiina bar. Isaaq nama anaaf jecha baajaajiin karaa baddeeni bara osoo ana soqu. Inni kan isa koo dhimma biraatiif isa kan nuti kan obbolummaa sii dawwallee si gaafanne waan barbaadde kana caalaa muka kor dhuqee ta'a. Yemee maal jedhanillee. Sadii fi jiraatu yaa bulloo. Obbolummaa sii dawwallee maa badde siin jenne si gaafanne ayi seetaan waan nama biraan beeku kan kadhumma kiyya sitti himaa jira. Itti dileetii baga baddee. Itti dabaltee baga baddee. Hiriyaa kunoota akka sumayyaa fa qabata. Anaaf jecha kushii nama dam keessa teessee kaardii itti guuttee achiin haa dubbattu waan. Yaa Rabbi sumeetii. Wallaa jecha hin qabu. Amma ati Ta akka sumayyaa, ta akka saadiyaa. Dhuftee na adabu. Akkana qaba kun akka qashtii tanaa miti, gizema onlaayinii dhufe feertita ta'anii nama meeqatu na soqaa ture wallahi. Aadaa kana jala taa'amsa wayyu dhugaa rabbi. Ani yeroo asirraa bar namni arrabsu kun kutaadhaan, kun kutaadhaan, kun amantiidhaan na arrabsu. Wanni rakkadhu waan biraa seetan namoota akkanaa kanatti keessa jira rakkadhu wallahi. Double tap godhamee nu keessanuu. Qixaatii tokkoffaa jechuudha. Profaayilii na kayatta. Qixaatii lammataa jechuudha. Qixaatii lammataa shurraabii ofirra qabu san garaa addaan dhoosta. Qixaatii sadaffaa ammoo jechuudha. Ani hin dandeenye, fira hin qabdu ta'ee sitti ergadhee badee mana kan kee seene, dogongora kan koo dhiifama naa godhi jette. Thank you. Firan qabu yaa dhugaadhas. Ka wanni isa jijjiirre akka tishartii kana jijjiirre arafaa ta'ee kuni bar tishartii wuddiin bite wallah. Wuddiin bite jijjiirri kan amma fa'a. Doktoreetiin aslii fi doktoreetiin abduusee doktoreetiin kijibaatii kana hin ta'u jedhu. Jiru mee maal kasaara dalagaa? Dhaga'i. Doktoreetiin asliitiif doktoreetiin abduusee doktoreetiin kijibaatii kana hin ta'u jedhu. Jara maaltu na galchee waan jira? Eenyu dhugaa siin jedha duraanuu yoo ati waa aslii fi abduu doktoreetii irraa itti maa fiidaati? Eenyu dhuga siin jedhee. Doktorri dhiyaachuu baay'ate guyyaa hundaa waliin ta'an waa'ee yaraa dhiisi, waa'ee adabbii nama dhuunfaa dhiisi, waa'ee adabbii biraan adabe. Dhugeeta. Aya, dhaga'i. Na dhageeffadhu, rakkoon qabu ishee. Qixaatii bakka shurraabii maal godhatitti fakkaate? Bakka shurraabaa. Jiru jecha kanumaa jecha bade malee, wallahi naga'uma. Waan gara biroo naga'uma warri na yaadan. Maa ashkaabbatta, maa ashkayyas. Isaa qosoosiisa kubbaayyaa. Warri na soqaa turtan hundi keessanii wallahi naga jira. Isaa qosoosiisa kun maaliif soqa inni kabajaajiin baddeen? Isaaq bar uummata Kaayiroo kana keessa hin jiru, inni adda bar. Sagalee jijjiira. Jijjiiramne kun. Amiin, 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 wallahi garuu. Ummata taa'u godha, taa'u, taa'u godha, taa'u godha, hundi keessanuu warra jiru. Taa'u godha hundi keessanuu. Warri kun eenyu jedhaartan kun tamaami tamaami. Taa'u, taa'u godha. Ismaa'eel ween waa dhuftee comment akka barreessite blog si godha. Blog comment akka si barreessite godha. Walaata. Maashaallah, see jabeessiiti nu hojjechiisi, bareedduu koo, eega obboleettii isa taate Abdii Muktaarii heerumaa. Taa'u godha abdii. Taa'u godha. Abdii Mukhtaar obboleettii eessaa qaba? Keessaan siifi maaliif dhunkoo. Haya, rakkoon qabu, yeroo birraa qalinaa irratti inshaallah. Right, so taa'u. Warri na yaaddan hundinuu ana caala Rabbi isin haa yaaddu wallah. Nama hagana na jaalataa iyyuu waan akkam. Namnummaan shaniitu osoo an badee na soqaan jedhee hin yaadu wallah. Akkanan na barbaaduun keessan. Aywa. Nuli kwani gani bakka. Wala ruwa wasi gani. Ajan boleh itu kan bawa ke yo te ora sa ti gani. Ummata tokko tap tap godha double tap, double tap godha. Ee wallah, xiqqoo isin dhukkubaa ture. Double tap itti guddaa hundi. Amma alhamdulillah fayyee jira wallah. Dhugaa itti mikaa rafaate ummata waan baddeef dhugaa itti. Dhugaa jiru ummata si yaadee si eegaa jiru kana. Wallah, itti memaarree jechuun dhugamaa bar rakkinni wayiillee ni jira. Achirraa fi ammoo dhiqoosii kalee wajjin na dhukkubaa mana wayyateeftii waa hundaa sirreeffadhee jiraan deebi'ee jira jedha. Ani waan jabaate onlaayinii TikTokiin obsisiisa malee, wallaahi billaahi waan jabaate onlaayinii TikTokiin obsisiisa. Onlaayinii TikTokii obsuu hin danda'u. Baga mo'attee dhufte, gootittii ko. Wallaahi. Waan jabaatte san mo'attee dhufte. Faayidaa ta'etu dhugaa himu qamaaniti inshaallah. Ati hansa jala deemi, haadha faatee dhiisii na fuudhi, haadha faatee dhiisii na fuudhi, haadha faatee dhiisii na fuudhi, isin sirraan deemtu natu sirraa deemaa, isii dhiisii na fuudhi. Inshaallah, yoo sitti toleetiin jedhe, inshaallah akka makiinaatti banatanii ka keessa galan yoo taate banattee yoo keessa galte, ay isin gammadaan. Guyyaa hunda tumaa isii jala eegisiin TikTokii irraa badde hafuura fudhadhee ture. Mee tap godhaa gatu tuqa. Wallah eegati. Abaaboota akkanaan guutaate asirra 500 naa kenna. Bishaan nama sii kennu eessaa fuuta? Ati aan deemtee miree osoo deemee jiraatte reef sii kennite iyyuu siin hin jirtu, yoo siin hin jiraatin fira biraa isaa fuuta. Fatihaa yoo hin jiraatin maal nama biraa hin qabu ani. Share naa godhamee guyyaa koo bareechaa. Kamiyyee, thank you habibi. Guys, double kana irratti share naa godhaa yoo qabatta. Push naa godhaa yoo qabatta. Namni jirta. Billaa. Ee wallahi, raaniiti yaa. Kina kan itti naqadhaa. Double kanarra 500 naa kennaa dhaqqaban. Hojii isin nagamatee ture kaleessa kun olaaf sii fideera. Bakki isin jirtu baasee sii fide wallee. Sabboontu isa kule. Tap tap agartee reefatee aan deemtee nan fira biraan qabdu. Isaa qachi teettee tap tap gootu sana amma bilaashu. Ay Isaaq Zeynu. Bakkuma hundatti ati beeruma jala deemi callisi. Mi'a nama sii wayyu goddanyaa kan kee. Waan rabbi akkana isa godhe. Taabuudhaan Beela inni beela na godheenya. Wallahi bakkuma kee hundatti beeruma jala deema. Kaaffee waliin teettu beeroo argu qalbii ofiin qabu. Tiktaakii yoo dhufu beeroo waliin yoo seentu farallaa kan kee. Osoo si ta'ullee baattee bara akkasuma. Akkatti suuf malee argillaa jala taa'u biraan teettu jala jala teettu. Amal waliin faayirooti maarra gudduu beeraa jala deemuun isaa geembichaa irraa baate. Isa abbo sareen kun bakka kee hundatti. Mee dhiira faayiroo takkitti ta hudduu beeraa jala hin deemne naa so barbaadine. Mee himi takkitti manki. Ani yoo Himi natti mee. Tamaa Museenoo. Guys, tap nu godhaa bannaa. Eh? Dhugamaa bar waan sobaar hin fakkaate. Guys, tap godhaa. Laphee irraa inni qabdi sila rafaate suuraa eenyuti? Isaaki. Ah, daadhii gadaanii fi Hacaalu. Shufti shufti argee. Ara uummata tap godhaa namni jirtanii sila maal jettiin ilaaltan warri kun maan tap hin goone block isin godhuu sila jettan kanneen nama afurii kana malee. Eh? As jala deema. Yaa as jala. Warri jettiin ilaaltan kun warra tap hin goone billah alaikum akkuma dhuftaniin deema. Ani Arafaatee moo'ee gumaa irraa kafalachuu barbaada tap naa godha. Gurraachan tokko jira achi. Kottu mee gurraacha as kottu. As kottu goota ko. Guys, tap tap screen. Tap screen. Firoon isii mirkan yeroo isin akkatti fira hin qabne kana silaa bara. Wannuma xiqqoon gumaa irraa baafannaayyuu. Kunoo ababaan timingii eeganii fi anasii ababaa. Osoo takka namoota firri kiyya yoo bakka yaa hin beektu gar. Takkuma bicha osoo namoota. Akkuma qofa seemuu dadhabe wallahi. Ka'ee ofii ofii kennu keessaan qabu maal godha ofii ofii kennuuf illee. Kaleessa baafadha. Ittiin waa nyaadhe guyyaa. Gurraachan hin beeka. Hanga dibadde akkasuma warra hojiyyee sun. Inni akkasuma. Guys, tap godha. Aga ati badde maal ta'e? Uummata tap godha. Oh. Uummanni mana kiyya kana dhufuun taabillee godhuu dadhabee waan takka walla. Haati faatee kun akkatti yeroo irraa walitti qabatte lafa leexee deemaa jiru. Double tap hin gottani. Tap screen godhame. Tap screen, tap screen, tap screen namni jirtu hundi keessanuu double tap godha. Double tap, double tap. Double tap godha hundi keessanuu guys. Double tap, double tap. Yaa betul. Kaayiroon maal fakkaatti? Guys, double tap. Anaan jettaa isa? Ah? Anaan jedhaa jettaa? Maa atis Kaayiroo jirtaa bar. TikTok irraa badde malee waa Kaayiroo keessaa badde. An TikTokii Kaayiroo keessa hin jiru bar baafadhee deebi'e. Eessa dhaqxa? Bakka qabda suba. Alhamdulillah jedhi kama rabbi Kaayiroo kanaa si fide. Mee dhiisii amma rabbitti hin kafatu. Eh? Amma na gaafattaa miti saadiyaa. Bayi na jalaa block si godha amma jala kanaaf. Kalees na gaafatti rabbi jedhaatu takkittiin qabullee. Yaa hundaafuu baga deebite garuu TikTokiin kun si malee hin bareedu bara. Osoo hanaan hin taate ho'i amma na gaafatte silaqaata na gaafatte. Gaffaan maal jedhis? Wallahi alhamdulillah waan taane nageenya. Sii bilbila yoo asirraa beemee waa hundaa. Anaamoo. Isaaqii bilbila anaan bilbilen. Isaaqii dawwala'e. Isaaqii kana qo'e maali? Deemee garuu amma dhiisi bakki inni hin jirretti naasoo. Haa? Bakki inni hin jirretti naasoo amma hin jiru isa bira. Isaaqii moo bar Isaaqii bar. Nama bara anaa boolla gubbaa dhaabatu boolla keessaa na fuudhee bar Isaaqii jechuun ayi. Boolla maalii keessaa si fuudhe? Maal sii godhe? Dhiisi mee. Dhugaamu? Waan Isaaq naa godhe. Akkana yoo dubbate waan isaa hin fixaa laatta'e. Dhugaamu kanuma hundamu. سكول ما في، مرة ما في سكول، مدرسة ما في. Ani koo waanuma akkanuma waan akkana taa'utti si waan inni kan hundi sii godhe hin beekne walli. Nama gaarii jechuudha isa. Amma ofirra jabaadhu ofirraa eegi bakka gurbaan baalageedha eega takka waa sii godhe booda waan bira si gaafata. Bar namni guyyaa ati rakkatti bar guyyaa ati waan tokko taate bakka sanitti si bira dhaabate bakka sanitti amchiirsiin jedhee rakkina san keessaa iyyuu si baasee gaafa kaan deebisee illee yoo si nyaate rakkoo hin qabu. Naan mata isaa qidhaan nyaatamu qophiidha jechuu keeti. Eh? Ayye. Isaa keessa jirta share itti godhee fida qo'i gabda akka booda bu'aan ati itti kan haa dhagu walla. Hin jira moo deema da bu'aa dhagu akka booda daddafee dhufee si gaafata. Amma ati duuba bakka rakkoo keessa waan si baaseef isaa keessa nyaatamu rakkoo qophii jechuu haadha faate waan ofii ta'u. Ragaa itti hawwu. Miskiina wallah. Miskiina jedhama. Guys, tap tap godhamee. Anu tap tap gochaa godhaa jechuu erga dhiisee tutture haa boqottanii jedhee mata kennaa. Anu tap tap godhaa jedheetu kunoo tap tap naa godhanii taa'etu waan warra as teettan kun sila isinitti bareedee na laaltan moo isinitti foqqadeetti ittiin na laaltan? Maal taa'e hin goone yookaan maan deemne? Walla deema bashannana bakka biraa kun tap naa godha. Yaa Rabbi seenaa jijjiiri guyyaa Arafaa ta'e mo'adhu naaf fidin. Xiyyaa kuna o'ee qullaa ta'an. Qullama qullaa moo? Quumxaan ta'aara walla. Niin ho'aa akka malee. Muka takiif kan qabu maa waan kan kennu. Takkii kan qabu amma yoo boruu bitan jedhaara. Amma yoo namoota jechuudha bakka welcome motora tokko sii kenna yoo amma tapha kana 1000 olii yoo namoota. Coiniin kiyya motora tokko gahaa hin laalaatu. Bakka hin gahe. Lakki. Lakkiin jedha. Doubleiin dhuma deemi? Doubleiin sii baname? Lakki si mooya. Namoota. Motora tokkoon kaan keessaa qabu motora tokko sii kenna. Waalaikum salaam warahmatullahi. Warra jettanii Ija koo anaan qabu kan deema bannaa jechuudha. Guys, tap tap godha. Tapha kana yoo namoota motora tokko sii kennan. Motora irraa fudhadhaa tap tap godha hundi keessaniyyuu. Kumaa gadi ni miti kaamoo qofaan himi. Yeroo warra jirtan yookaan tap godha yookaan deema. Yoo an tap godha deema innaan dabalaa namni lakkoofsa. Jira jira wallahi alhamdulillah artistii Badiriyaa. Artisti Badiriyaa inni kaayiroo keessa teessee kun walaa harkaa giiftii naa kenna. Duwwaarra na baafte rabbi duwwaa sin godhin. Akkattuu sii kenna garuu arafaa ta'e yoo irra yoo namoota irra wayya jedhe. Ka adabbii san duumsillee. Tap tap godhaa jabaadhaati. Tapha kana yoo 2000 namoota motora sii kenna jedhe motora irraa fudhadha tap tap godhaa. Wayya zaarichoo. Tap tap godhaa tap godhaa uummata warra siirtan kun illee mee tap hin godhan ayyeeshi bakka. Afaan Oromoon beekan warra ana bira jiru kunni. Dumbisni sirriitti dhufte samuun. Wallahi asuma jira alhamdulillah. Asuma jira. Nagaan naa buli samuu koo. Galatooma warri faamilaa goote. Hin jiru duwwaadha kun. Homaa argan. Si mo'uu dadhabe jechuudha. Nama mo'uu dadhabde akkasitti barnaata. Motor si. Ishi share godhadhaa kanarra carraa naa kenni. Share godhadha. Yoo warra siirtan kun illee dabaltaa godha uummata qalleetti utubaa hin taa'inaa. Si yaadne anillee si yaade wallahi. Baay'ee si yaade anuyyuu. Yeroo shan ijaa irratti tuqaa silkii keessan. Suusii natti ta'ee anurra qallaan isin hin yaadne tiktokiin. Amma warra sirra taa'u kana guutuu waan naa godhu warra qaam naa godhu qofa dhiisee warra qaam biloo godhu. Tap tap godhaa haa jabaadhaa hundi keessan iyyuu. Yalla yaa dafa osoo biloo isin godhe wannan nama biloo godhuun barbaadu. Warri tapha jettanii egaa kiyyaas kottaa tap tap naa godhaana guyyaa koo bareechaa kottaa. Yaa osoo biloo isin godhin deema ana bira teettanii maal naa goote. Bira dhufanii taapsi haa godhanii warri ta'an alaa hin godhu. Amma nama lama. Warri kun baa qabu biloo isin godhin amma. Qaladaa jiru barka dhugaa. Dhiirri dubbataa jirtu kaa'e. Asuma jira wallahi. Du'i malee sindii warraa. Nama kana gaafatte sammuu. Yaabsituu akka mucaa halkanii. Jira wallahi. Du'i. Lamuun badu isin jala amshiira maal taate nagaame alhamdulillah nagama walla. Yaamnu keessa galteera. Lucky, welcome my dear Bora. Ana caala rabbiin isin haa jaalatu hunda keessaniyyuu. Warri na jaalatan ana caala warri na barbaadan ana caala rabbiin isin haa jaalatu. Guys, tap naa godha warri yeroo dhufu. Double tap godha. Eessatti walirraa asuma jira wallaahi. Warri eessa jirta jettan mana keessa jira mana keessa. Argaa jira gootee. Thank you warri tap naa godha. Na jalaa dubba feesbuukiidhaan na jalaa dubba kilippee eenyudha feesbuukiin kee maqaan. Si fuudhuu fedha waan ofii. Baga gammadde. Double tap godha gammata. Maal argadhee gammadde? Warri yeroo dhuftan double tap godha. Ijaazaa buutee zayitii ijjirattee gabbatte kaate faate sirraa bareedu ijaa gabattee deebite kan. Maal zayitii ana bicha jijjiiraa raree maal rakkoo qabu? Ofii ati jijjiirtee mi? Ana masaayitii jijjiiratte naan jette jedhee asirra haawwachuu fee taa'i miskiina wallah. Guddanni irraa bar bakka akkasiisanii bakka muubii akkasiisan bira tarreera. Keessa guddatta ammallee sagateedha. Eeggadda koo lafaa ta'e wannaan eeggadda sii dawwalee sii dawwalanaa jettee maacumaan narraa naa dawwaluu dhabu. Si eegee si Saantimii keessaan qabu wallahi. hiyyeetti. Kaardii birrii 11 beektuu dadhabde. Bakka siimiin kan kee Vodafone. Yaa Rabbi motora kiyya baasika. Afish. Qaamni hin jiru bakka. Baga nagaan deemte. Baga deemte wallah. Kana waa'ee yaadee si gaafataa dhaqee haadha ta'ee isa gootan ijoolleen kaayiroo eessa geessisan nu jalaa garan baafatte jedhanii. Namni baay'ee nu gaafataa ture. Gaafii sabaa deebisuu nutti ulfaatee ture. Dubbattee suurtaa akkamitti si himna ree duuba? Sagalee kan keessa ture. Akkuma qaban isaa qabu. Sagalee kan keessa tokko jira lafa ta'e. Adda jira sagalee. Akka nama shorbaa danfisaa jirtu qacacee jira maal beeku. Amma Haadha faatee nuti bara bakka dhiyeettu namni kan itti wal gaafatuun fakkeenyaaf la. Namni yookaan mana dhufee wal gaafata yookaan mootu bilbilaan wal gaafata. Ati dhokattee zoorta. Anuma fakkeenyaaf mana kan kee dhufee hin beeku. Dhufee si gaafachuu jechuudha. Bilbilaan immoo si bilbileera ofii keetii kaasuu didde malee. Anno kadha eessa zoora inshallah. Eessa beekaa zoora be. Ofii keetii dhokattee olii gad zoora. Namni kaayiroo jiru tokkochi kuma nan qabu maali wala reetii wala isaaq wala aslii maali jettee na seena. Eega kuma nan qabdan ka maal ka isin nan quba ka isin na wannan jedhe isin irra faayare quba nan qaban quba waliin qabnu jedhe. Ijoollee tuyyuu bari ebeluun illee si gaafannee ebeluun si gaafannee naan isaan dhugaadha quba nan qabanii jedhe yaa quba nan qabdan ka maarreen maa kijibeere wayi quba na qabdanii mee na himmee. Dhokattee deemta kaa ati duriyyoomteerta haga kaayiroo dhufte. Namni bar nama nagaa siisee yoo akkas ilaala. Duriyyooma waa haatamoo waa dhugamoo waa sakkaramoo. Duriyyummaan kana lamaan qofa. Duriyyummaan tolee ta'e biraa. Atuuf sakkaruu qofa duriyyummaan gahes. Yookaan hatu yookaan sakkaru yookaan kijibuudha yookaan hamachuudha. Yookaan taaptaap godhuu. Isheen taaptaap immoo haadha faatee wayii irras waan noon baate moo hantuunni noo hantuuta ima taaptaap godha. Hai. Arraba mara rabbi kennee. Dhaadhamaa taaptaapiin. Taaptaapiin haadha faatee irraa wayii ol baate. Waan hundaaf deebiin dhabdu uummata taabuu ragaasii warra si. Amma deebi'ee jira kana jala yaadina kana booda inshallah yoo rabbi jedhe guyyaa takkaafillee isin jalaan badu. Warri na yaaddanii na gaafataa turtan. Habiibaatii wanna jecha isiniif hin qabu naa jiraadha. Mee yeroo takka challenge banaa uummata warra siirtan ababaa takka ol darbaan. Uummanni ababaa takka hin qabu. Ababaa takka ol darbaan. Ababaa takka gaayis. Hin qabdanii ababaa takka nama sirtan hundi keessanuu. Bataam nama gaddisiisa walla. Ebili yoonani baruu danda'u jira ababaa takka. Garaa isin nyaatti immoo hin qabdan garuu warri jirtan kunni. Ababaa takka jechuun saantee wayyuu hin geettu. Abaaboo tokko yoo wal darbitan mee amma chigirii qaba. Rakkoo maaltu jira gaayis ababaa takka wal darbitan. Abaaboo takka namni naa kennu hin jiru ana. Seeyaan isin jedhan malee hin sobanii bara. Min sobanii. Eessumaan jalaan sitti feetu sittise. Guys, Quraniin baay'isa. Quraniin baay'isa. Shurraabiin tun qara jechuudha. Akkana na qabdi qara. Wallahi. Wallah. Amma xiqqannas jechuudha haala amma jirtu kana. Yaa Allah. Deem kai bada liqimsaan keessaa bahe akka lukkuu goota galuuf kaateeti. Meelaan rabbi dhiyaa fudhadhatte. Talji nama arrabsine takka Wayya Ummu Imraan. Dukeeta. Eh? Siika. Arraba rabbi sitti bane ilaa nama arrabsu. Bara doona kan keetiif waan hanyitti fuudha. Bara doonsii yabo. Ajuuza. Tamaamii kana jechuudha harka isaa osoo qabattanii akka waan kun hin jiraan firiijii ka'anii baasanitti qorra barri gidaala. Wallahi harki inshallah. Narratti hin ligidu inni dullatti. Tu qaamni kiyya hundi ho'aadha hin jiru. Eh? Wallahi ani ho'aadha. Siif ho'uu dhabuudha jechuudha. Amma ani sejjamma dhugaa qaba dabar harki kiyya na qabattee akkamitti hin qabbanu namna keetii harki kiyya na qabattee akkamitti na ho'u. Subhanallah. Ligidaa akka Hamzaa Haajii. Hamzaa sitti ligidaa'e? Ambar laal yoo harki kiyya yeroo ani na qabatte yoo sitti ligidaa'e illee jechuudha haadha faate. Dhageettaa? Inni dhageettaa biyyaatti? Ani yoo sitti ligidaa'e illee ani natti murteessin because harki kiyya. Biiftuu sanyii jaarraa abbaa gadaa abshir bareedduu koonarraa yaadini rakkoota kan qabu walumaa bira jirra waan jirruun qaaliiti. Guys, Eh? naan gootan. Asitti si waraanuu ga'ee jira jedhu. Ara guys, tap tap godhaa. Yoo narraa fudhatte illee haayilaandii bishaan keessaa dhume narraa fudhatte homaa narraa hin fudhanne garuu ammoo si waraanuu ga'ee si waraanuu ga'ee jira garuu na amani. Kofi haalaaf goolii irraa kan qofa. Ara uummata tap tap godhaa. Dheengadda beera wayii fe'ee deema isumaa dukka wayii keessa dhaabatu rabbi fuudhee waliin nuuf fidu seeta feestaala harka qabate. Beerri jaarsi gatee gara wannoo kana Liibiyaa kanarraa badeera na fakkaate. Eenyu? Isa zambeelii baadhatee deemaa fi. Hamzaa moo? Kunoo karaa mana maameeti gabbayanii san argite. Eenyu? Badee badee saalfadhe seeta argee ka'ee deebisee akkanuma nama fincaanuuf dhaqee kan ofii kiyyaa'u saalfadhe. Zeeroon bahe akkamitti? Oyyoo uummanni kun akkana bakka. Jira walaa ashitti koo asuma jira. Diqqoo si haala walitti naannoo hin mijatini. Ammas na dhukkuba walaa lapheen takka kan kaleen takka kan olii na dhukkubdi. Amma inni dhukkubaatti. Nama sirraa na qabe haadha faateedha lafa kanarra. Tokko akkasii komantii barreessa. Tokko haadha faatee sirraa na qabe jedhee barreessa beektaa waan itti agartu se'e. Alhamdulillah namni sirraa qabamullee hima jira. Maganaa yaseentu sirraa qaba maqaan sitti dhufaa. Iyya naa miti mana haadha faatee sirraa qabamee siin jedha. Alhamdulillah jedhu. Baay'ee na dhukkubdi. Haadha safara kan kiraa himee si bira dhukkubedha wallahi. Asiira si bitee si yaade si gaafadha isa bira gala. Laali mee rabbi jedhiiti wallahi. Dhiirri bishaan bittee mana dhiira asiira bittee mana dubartii deemti rabbo maal meelaa dhamee ligidaa yoo an jedhu bar qaamni bichaa deemti. Dullatti akka ta'e tanaasiidha malee maal duuti? Ligidaa haadha yoo hin jedhu namni na amane hin jiru mi duratti. Kana jira bara. Akka ta'e tana maal bitaniif mi'a ayyaanatti mee maal si? Deemi atummaan asiirra bitadhu deemi mana ijaazaa mana beelaa irra deemi malee akkuma kun Hamzaa burcuqqoo diimtuu takka biilee diimtuu takka harkaan dhabanii beektaa Hamzaa. Isteenyii hoo? Ee wallahi. Eeggadha. Kamisa waliin qabaadha isteenjii afuriin deema beektaa? Ani hin jaaladhu beektee ani bishaaniin qaba takka naa kenni mee jedhee. Lubbuutii kenna bada malee takkatti sitti hin kennu naan jedhe afur guutuu baatee deema. Achi jiraa mi'a dhaga'u. Astaghfirullah a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Maal garuu ani maaliif siin jedhe beektaa ani mirindaa keessa adee duuba maal barbaadda rafaatee maal dhoyitaati? Habiibi ani amma samoona kana jechuudha mana kaleen dhukkubdee mana yaalaa dhaqeeti reeddi buulii sirii hoorsii ammas koodureerii waan akkasii san na ajajan malee waan akka miriindaa waan akka sefenaappii yookaan immoo waan akka amma Hamzaan baadhatee olii gadi hin deddeemu san waan akka ijoollee sanniin Red Bull si biture? Laalaa dhugaa rabbi manaa qaba darzanan kaartoon si mul'isu. Mee inshallah kaartoonii mi abbaa shan fidii kotate Red Bull abbaa shan. Abbaa shanii. Abbaa shanii. Red Bull abbaa shan yoo mana keessa qabate fidii kotu. Noo jedhaatti ijoolleen mana kiyya. Akka ta'e hin qabne beekan kaa. Noo naan jedhaadha waan ta'eef. Waan sakkarsiisu bitii fi ilaala dhuudhu waan akkasii ammoo nama guddaadha waan akkasii immoo taphata. San fedhitti asii asii biti jennaan kan barbaadu. Natti meeqa safarri kan keessa arafaate? Safarri yeroo safarri duraanii san irraa achi gasi deemanii gara. Gara kennu sammoo. Gara keessan gasi ee. Wallahi. Gara keessan gasi ee ka'ee ammallee isin irra achi taa'e. Duuba moo? Fuudhee bakka. Qabbanaan akka kan keetii kun osoo dhufe illee mana qorrisiisaa maal godha maal dhufta? Subhanallah mee waan isin ilaala yaa bakka ati wanta dhiyaatu ol utaaltee akkuma manni qofa waanuma biraa qofa barbaaddaa namni kanuma qofa wal bira dhufa. Sanii hin jenne bar osoo dhufte illee mana qorrisiifta maal goota? Ana malaal kashaa jedhee lafaa ka'ee mana kana xaxxaragee mimilaasee kanneen karaa irra kakaasee. Maa ati jaartii yoo maal wanta ta'eef mana ishii taragaa? Maa obboleettan taate mana darattu kushiinaa seenee distii waa qabdu laalee ka'ee miiccee. Buttaa gaazii yoo xurii qaban sanii qulqulleessee. Maal taatee mana kee dhufe kana sii godhu? Ee kan mana dhukkubnaan nagaa fi dhufaarta makkam. Waan ati bannaan si yaadee si dubbisuu dhufa yaa malee si dhukkubeetiin. Osoo isin argin waan tureef. Kana yoo hin goone achiin gaafa mana kiyya maal godhu dhuftan shiishaa dhuguu bicha ammoo maal dhuftu? Shishaa dhugaa na rafaatee kan beektu. Ani shishaan dhugu. Atiif abduusa tokkollee si baay'ee waan nama gadi isin taa'e kama hidhii keessaa cuqqaalatan santu gadi isin. Lammaa lamaa anuma waan cuqqaalata wayitu hin beeku lafa. Maqaan hin balleessin namitti. Akkana qalqallanii akkana godhanii kaanii wannoo gurraacha tokko jira beektanii akkana godhanii kaanii fidanii. Tokko afaan kiyya qabadeen beeku waan akkasii. Hidhii tana bitanii akkana ol kaasanii kaanii. Inni aanaa kaatu na agarte. Rabbi na ajjeesu waan akkasii qabadeen beeku. Wallaahi billaahi osoo birrii fete si asabnaa wannoo isa ofi cuqqaalee jedhanii ani ofitti hin cuqqaalu akkam. Wallaahi ani argaa isaan ture waan akkasii godhadheen beeku. Maan beektu haadha waan ta'e nama hin beekne mee. Mee anaa shishaa aarsu anaa qaama ati akkana godhanii sana kaatu na agarte. Kaayiroo tana bar kaayiroo tana takka baguma dhufe jedhaa baran. Wallaa waa meeqa rabbi na agarsiisa waa meeqa. Waa meeqa rabbi naa agarsiisee aga Kaayiroo tana dhufe. Kaayiroo Kaayiroo Addunyaan maal akka taate. Barate akkanumaan Kaayiroo Kaayiroo itti malee Kaayiroo hin beektu. Kaayiroo maal akka taate wallan. Jechuun Kaayiroo anama fakkeenyaaf biyya kana dhufee Kaayiroo kana dhufee suusin biyya kanatti jalqabee hin jiru. Durriyyummaan biyya kanatti jalqabee hin jiru. Hadhiisetu caala malee. Waan nuti duraan biyyatti fayyadamu asitti illee fayyadamu. Waan amma xiqqana ofirra kaatanii maal maal jettu kana arginu. Amma ati bakka shaashaa si godha dhufee liivii kanarraa bahi sii dawwala yoo ati irraa baate. Maal si godha asirra teette? Warra si yaade kunoo deebite nama meeqa si simate? Badaa harkatti du'aa booda. Wallaa takkitti an dhufee liivii gara seenii namni 500. Amma nama meeqa jira ree? Na simatanii deebi'anii galan nama. Namni 500 si simate sunniin diyaaspooraadha warra biyya faranjiiti. Warra biyya arabaa sa'a kana amma rafaa bor guyyaa seentaa. Bor guyyaa irratti warra biyya arabaa si simataa jechuudha. Paartii 2 fi paartii 1 godhiiti amma cufii irraa bahii dhufee shaashaa si godhaa si dabbareera kophaa. Ani biyya gana gangalachuu jedhama kana keessa. Reefu la seenaa irraa bar karaa deemi. Maarreen gangalattamaa rakkoo qaba. Na saalfatta? Na saalfatta bakka hin Waa jirtu gangalatta? Ati janni kama zayitiin danfifamee mataa gasi qaqqajeelan rabbi na agarsiisaa jira baran. Namni zayitiin ati na kun hin dhalanne hin jiru hin jiraatullee yoomillee yoomal qiyaama. Ana hurre habiibti. Bakka barbaade deemuu danda'an. Maal jechuun wanni wayii na seetamu bakka nama na seetamu. Ana hurrii biyyaa nagaa. Lista kata akkaawuntiin neetwoorkiin neetwoorkiin akka.